harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo qophii addaa keenya kanarraa qabannee dhiyaannee jirra. Qophii addaa keenya kanarraatiin akkuma beekamu baatii fulbaanaa keessa ayyaanota dirree irratti kabajamantu jira. Ayyaana masqalaatiif ayyaana irreechaa jechaadha. Egaa ayyaanota dirree irratti kabajaman kun haala nagaadhaan jalqabamanii nagaadhaan akka xumuramanii fi hojiiwwan qaamaa tasgabbii yookaan qaama nageenyaatiin hojjetamaa jiru akkasumas immoo hordoffii fi to'annaan dhimma kanarratti taasifamee jiru maal fakkaata kan jedhuu fi qophii qindeeffannee qabannee kan isinii dhiyaanne. Kanaafis itti gaafatamtoota damee kana istuudiyootti affeerrannee jirra. Itti gaafatamtoonni nuyi istuudiyootti affeerrannes obbo Leenjisaa Joote, itti gaafatamaa biiroo dhimma nageenyaa fi bulchiinsa nageenyaaf tasgabbii magaalaa Shaggar, akkasumas immoo obbo Miidhagsaa Kabbada Ittaanaa, itti gaafatamaa biiroo dhimma nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinneeti. Isaan faana turummaata taasisna, isinis nu faana turaati. Nu dawwadhaa isiniin jenna. Keessummoonni keenya eeyyamamoo taatanii istuudiyootti nu argamu keessanii fi hedduu galatoomaan isiniin jenna. Gaaffii keenya itti fufna, maree keenya itti fufna. Egaa magaalota Oromiyaa, magaalota biyyattii guutuu keessatti kan Oromiyaas, kan magaalota biraas, akkasumas Shaggarii fi Finfinnee keessa kanaan dura rakkoowwanii tasgabbii garaagaraatu ture. Amma yeroo ammaa kana garuu haalli tasgabbii mul'atu jira magaalota keessa. Uummanni gara tasgabbiitti deema akka jiru wantootni agarsiisan baay'eetu jira. Mee hojiin hojjetame kanarratti hojiin hojjetame maal fakkaata? Wal duraa duubaa asofna obbo Leenjisaa sanarraa jalqabna. Galatooma. Akka walii galaatti hojii nageenyaa naannoo keenyaan wal qabatee keessumaa akka magaalaa Shaggaritti hojiin gurguddaan hojjetamaa turee jira. Ammas hojjetamaa jira. Akka naannoo keenyaattis hojiin nageenyaan wal qabatee yaaddoowwan nageenyaa bara darbee baay'ee bakka garaagaraatti uumamaa ture. Rakkoon bakka garaagaraatti gaggeeffamaa ture. Qindoomina humnoota nageenyaa keenyaa fi uummata keenyaatiin bakka baay'eetti rakkoon nageenyaa hafee tasgabbiin uumamee uummanni keenya fuulasaa gara misoomaatti garagalchee jira. Keessumaatii ayyaanota bara haaraa wal qabatee ayyaana qaammee keessatti rakkoon bal'aan otoo hin uumamiin qindoomina humna nageenyaa keenyaa humnoota waloo qabnu uummata keenya wajjiniin ta'ee rakkoon nageenyaa otoo hin uumamiin uummanni keenya karaa nagaa fi tasgabbii qabuun ayyaana guddaa kabajee bara moofaarraa bara haaraatti ce'ee jira. Ammas ayyaana masqalaanis wal qabatee hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa turee jira. Keessumaa uummanni keenya ayyaana kana karaa nagaa kabajuudhaaf hojiiwwan gurguddaa hojjechaa turee jira. Ayyaana masqalaa keessatti rakkoon gurguddaan hin uumama jedhamee yaadamaa ture. Keessumaa akka magaalaa Shaggaritti bakka daamaraa 191 qabna. Bakka 191 qabnu irratti abbootiin amantaa keenyaa, keessumaa manni amantaa Ortodoksii keessoosaa sakatta'uudhaan rakkoowwan hin uumama jedhamee yaadame seecca'uudhaan adda baasuudhaan tarkaanfii fudhate bakka hundarratti karaa nagaaf tasgabbii qabuun akka hojiirra oolu ta'ee jira. Erga ayyaana masqalaa oollees ayyaanni irreechaas ayyaana guddaa uummanni Oromoo bara dukkana keessaa bahee booqaab irratti yeroo ce'u karaa garaagaraa waaqasaa galateeffata. Waaqasaa fuulasaa lagatti bahee, tulluutti bahee, malkaatti bahee uummatasaa waaqasaa galateeffata. Kanaaf irreechi hangafa bakkatti Oromoo wal argee wal eebbisu, bakkatti Oromoo wal argee walii waaqasaa galateeffatu, irreeffatu waan ta'eef Oromoon bahaa kibba lixaa bahaa walitti bahee hora Finfinnee, hora Arsadee irratti keessumaatii akka Shaggarittis malkaa Ateeteenis wal qabatee, malkaa Ayyoo Sabbataa wal qabatee ayyaana gurguddaatu gaggeeffama. Kanaan wal qabatee abbootiin amantaa gahee mataa isaanii taphachaa jiru, abbootiin gadaa gahee mataa isaanii taphachaa jiru, haadholiin siinqee, dargaggoonni keenya, uummanni ayyaana irreechaa wal qabatee hojii gurguddaa karaa nagaan akka kabajamuuf kabajamuu qofa miti. Uummanni Oromoo bahaa lixa kibbaa kaabatti dhufu keessummaa'ee bakka ciisichaa, bakka nyaachaa waan dhugu kallattii hundaan simannaa guddaa gochuudhaaf qophaa'aa jira. Kana qofa miti.
ayyaan kun ayyaan irrecha kilee ambaratti akka galmaa udandauf hojiin gurguddaan hojjetamaa jira diasporaan karanagaan ufe akka nagaa deebi'u udandauf hojiin nageenya ummata keenya gadiirraa kaase haga gubbaatti ummanni keenya cinaaksan jiru ummanni keenya gidaamii jiru irrecha magaala finfinneef bakkuma sana taa'ee karaa nagaaf akka kabajamuuf hojii gurguddaa hojjechaa jira kanaaf ayyaan irrechaa kun han ummata oromoo fi han ummata itoophiyaati waan ta'eef ayyaana kanaaf biyyoonni alaas diyaasporaan keenyas lammii itoophiyaa kan ta'es ayyaana kanarratti hirmaachuudhaaf pirezidentiin naannoo keenyaa kabajaa fi ulfinaan waamicha taasisanii jiru kana qofa miti kantiibaan magaala finfinnees ibsa gahaa kennanii jiru qindoominaanis magaala finfinnee fi magaalaan shaggar magaalaan finfinnee fi magaalaan shaggar magaalaan naannoo keenya jiran magaalaan hoolotaa godinni kibba lixa shawaa godinni kaaba shawaa godinni baha shawaa wajjiniin taane rakkoo nageenya naannoo kanatti hin uumama jedhamee yaadamu bakka hundatti yaaddoo hammisuudhaaf sochiin bal'aa gaggeeffamaa jira waan jedhu kaasuu barbaade. Galatooma ulfaadha. Egaa haaluma walfakkaataadhaan magaalaan Finfinnees qophii taasisaa jiru ayyaana fuuldura jiruu fi kan darbeef immoo hojii hojjetame obbo Miidhagsaa si nuu kaasa. Hayyee magaalaan keenya magaalaan Finfinnee keessatti akkuma beekamu nageenya amansiisaa nageenya lafa qabate kan itti mirkanaa'edha. Nageenya amansiisaa kan immoo fullaasisuudhaaf akkuma beekamu hojiin gurguddaan hojjetamaatu jira. Finfinnee irratti nageenyi waaraan akkasumas amansiisaan akka lafa qabatu kan taasise hojiilee gurguddaan hojjetamanii turu. Ayyaanolee dirreetti kabajaman ayyaanolee uummataa kan amantaas jeequuf gufachiisuuf qaamoleen garaagaraa murni siyaasa garaagaraa magaalaa keenya keessatti qophii gurguddaa gochaa kan turanii kana fashaleessuun kan danda'ame hojiilee gurguddaan hojjetamaniitu jiru. Kana keessaa tokkoffaa uummanni magaalaa Finfinnee jiraataan magaalaa Finfinnee nageenyatti abboomee hojii nageenyaa abbummaadhaan qaamolee nageenyaa deeggaruudhaan nageenyatti gahee mataa isaanii akka ba'an taasisuudhaan bilookii irraa qabee hanga sadarkaa magaalaatti marii gurguddaan uummattoota wajjin godhamaatti kan dhufanidha. Bara kana keessas rakkoo nageenyaa tokko malee hamma yakkaas parsantaa 20 hir'isna jennee karoorfannee parsantaa 31.8 hir'isuu kan dandeenye uummanni keenya nageenyatti abboomee mootummaa maddii dhaabbatee nageenya isaa tikfachaa kan ture ta'uudha kan agarsiisu. Ayyaana dirreetti kabajamu kanaafis akkuma barootan darbanii magaalaan teenya hawwatamtuudha. Nageenyi ishee tasgabbaa waan ta'eef misooma gurguddaa keessattuu misooma koriidaraa magaalaa addunyaati magaalaa teessoo gamtaa Afrikaati akkasumas akkuma beekamu magaalaa dippiloomaatii sadarkaa sadaffaatti jirtuudha. Magaalaa kana madaaltu uummata keenya madaaltu biyya keenya madaaltu sadarkaa sanii olitti taasisuuf misoomawwan gurguddaan hojjetamaati kan turanii kana keessaa misoomni koriidaraa bifa milkaa'een bifa qindaa'een bifa ajaa'iba ta'een akka hojjetamu kan taasise nageenya amansiisaan uummanni sa'aa 24 akka barbaadanitti biizinasiin keessatti hojjetamu hojii misoomaa keessatti hojjetamu keessatti dalagamu gochuun kan danda'amedha jechuudha. Ayyaana kanas magaalaan keenya miidhaginni ishee bareedinni ishee amma dura kan turerra hawwatamtu kan ishee taasise waan ta'eef qophii ayyaana masqalaa irrattis nagaan akka kabajamu tokkummaa uummataa Itoophiyaatiin walsimannaa uummataatiin akkasumas sadarkaa biyya keenya madaaluun akka kabajamu hojiilee gurguddaan hojjetamaati kan turanii uummanni sadarkaa garaagaraatti mari'achaa hirmaachaa kan turedha. Kana qofa osoo hin taane qindoominni qaamolee nageenyaa bara darbeerra immoo barana kan cimaa dhufe kan itti taa dhufe jechuun danda'ama jechuudha. Magaalaa Finfinnee keessattuu raayyaan nageenyaa uummanni jiraataan raayyaa nageenyaatiin ijaaramee nageenya naannoo isaa bilookii isaa aanaa isaa tikfachaa kan turedha. Raayyaa nageenyaa 241 uummanni ijaaramee kafaltii tokko malee qaamolee mootummaa nageenya garaagaraa poolisii Finfinnee poolisii federaalaa akkasumas immoo qaamolee nageenya kutaalee magaalaa Shaggar wajjin qindoominaan hojjechuudhaan magaalaa Finfinnee keessatti nageenya amansiisaa fi tasgabbii qabu
lafakab si sunda ndame tura ichuna. Ayana maskalas bifuma kanan, doda amara kuma lama fliba sadi olde kanjiru, do ya do kaban adaba sudan, ya do sana rabili sakataan, akasumas tokuma ummata tin, sadarka akata abotin amantaka ninkof, akka kabajam, gochun kandan dame fi hirmana gudal kopi gudan, godama kantureda, ayana recharati ummani kenye kopi gudda godera, magalan kenye kopi gudda, gonet umurejira, amma finfinnin kesumota she, simachuf harkabal state kanigaro chuna. Seainan kanigartu, kanikesat nanule biya kenya, nanule Ethiopia hundara, kesumun karamagala kenya nufu, biyota Afrika ra, bainan karamagala kenya nufu, akasumas adunyara umman ijkaraf magala kenya rajirto anteef, kesumot ayana guddakan, kawajuf, ayana sawa guddakan kawajuf, karamagala kenya tudufan, bifa kamin simachu akakabtu, finfinnin duru wekti, amamu daran harkabal iste, kesumota she, sumachuf egat kanjirtu, gamana genyatin, ayyanikun, ayyana nagati, ayyanikun, ayyana difamati, ayyanikun, ayyana ararati. Kalletti abbootin gada kaanin kof, akka kawajam, ummata kenyan, wali galle, ratti marayane, kero fi karre, akka sumasimo folle kenyan. Wajib marianne kopi tomrete kanjuru ayah nukun bifana gaftas gabi kawan kawajam amantaja dus kamna umman kenyas hermaton ayah nkanas akatadum aboti gada kalati kanin kof ayah nis cuma dalun kof ak kawajam kopi kenyo tomrera kamule nagenya kopi tomraniru kandomin mo gama nagenyatin magala shagar wajin ummataf ummat walti insijuru dabala cima ittaqan fawan taif shaki nageyna tokumale mami nageyna tokumale ayana kan nikabanya abdiye dugamna garida ega waay nageyna gafakasno amma warra sin amma ertani kanaka rayat nageyna gachina sirna kanan duro mushagar keesati balina ambeekamu akkasuma hawaasa community hirmaachisuudhaan bara kana wanti fooyya'umsi taasifame amma humni akka dabale haalli jiru jira baay'een akka isaani gara kanatti hojii kanatti seemanamani kanarratti rifoormiin taasifame xiyyeeffannaan adda humnoota deeggartoota kana amma keessumaa kan akka gaachana sirnaa kan akka raayyaa nageenyaa kanaaf haalli jiru maal fakkaata isaan cimsanii qeerraa jalqaba waan ta'e nageenye sana cimsuu keessatti hojiin hojjetame maal fakkaata sana kaasnu amma ta'e. Baay'ee gaarii amma caasaan nageenyaa keenya caasaa nageenyaa yoo jennu humna waloo akka shaggaritti qabnu poolisii milishaa fi gaachana sirnaadha. Gaachanni sirnaa keenya ummata keessaati kan inni bahu. Ummata keessatti kan inni hojjetu odeeffannoo caasaa nageenyaaf kan kennu garuu immoo paartii caasaa nageenyaati qaama caasaa nageenyaati iimoo jedhama godatti ijaarsa misooma ollaa jedhama ijaarsi misooma ollaa kuni tokko nama haga sagaliiti kan qabdu dabareedhaan akkasitti tartiibaan deemama namni sagal kun mandara kana keessaati maatii keessaati namni tokko miseensa gaachana sirnaadha. Mati toko kesa tu, mati syang abduyote, namni toko misensa gacana serna kana ta, mati lama abduyote toko misensa mati gacana serna ta, imo jadam. Ijar se misoma allah kun, walitir ufetu gare misoma ta, walitir ufetu, gare misoma mu walitir ufetu zoni ta, zoni ni mu ganda ta aichu, ganda kana kanu ganu bulchar, kanafi kudarati. Mana kerefate, hanaf kan karor fate ufu. Matawak akan ingkamne, ufe asit kerefate, loe sene, wambar bari gura kan ture. Kama berani mo, ijarsa misoma ulakun, gahensa ini gudan, din ni matasa hadate ufe, mati berayu ture, esat ufe fula hara sinjana. To polisi ni nagain, oto bulchan ana ni nagain, oto Zonin ini nagain, ini monsun, jar semi semua allah war godat ijarah mesun, esar ufe, malin anamici, ilma enyuti, ilma firake ke esati esar ufe, itikafatam tarakku umamuf, siasta nak kakai cun, mana kerefa merayotai, mana enyut keresit, warakai enyum makama, malujet, fabrika ujetatai, fabrika enyujet,
hagad umatti hordofti jechuun rakko qaba yoo ta'e yoo shakkemmoo dafeetu milishaa naannoo sana jiru poolisii naannoo sana jirutti eeruu kennee immidiyeetilii qabachiisa jechuudha. Akka walii galaatti bara baranaa qofa waraana diinaa kan ta'e tsinfanyaa yookaan finxaaleeyyii fi waraana shanee akka walii galaatti 500 leenjii galchinee jirra. Amma haal leenjii irra jiru jechuudha. Kan ji'a 3-4 kan hin caallee. Akka walii galaatti hedduudha jechuudha. Amma kan qabamee jiru erga leenjiin galamee boodammoo ayyaana qaammeedhaa asitti akkuma walii galaatti 800 to'atee jira. Kana kan qabu uummata. Uummatatu guuraa jira. Kan fagootti ilaalaa jirru maatii keenya dararamaa jira. Otoo inni achi nu bira hin ga'in inni har'a seenu kun dafamee harki cituu qaba waan ta'eef uummanni keenya baay'ee xiyyeeffannoodhaan hojii nageenya keessatti dhugaa dubbachuudhaaf itti daballu hin soomnus rakkoon nageenya shaggar keessatti bakka aanaa 36 qabna. Aanaa 36 kun babal'aadha. Aanaa 3 kan ta'u, aanaa 2 kan ta'u jira. Kana hunda keessatti diinni seene, hattuun seente, fuulli haaraa seene hin bulu. Yoo bule guyyaa 2 guyyaa 3 hin bulu uummanni sitti buta. Innumti miseensa gaachana sirnaan taane ijaarameera hin mari'ata fuula sitti buta kun maalidha siin jedha. Namni nu keessa jiraa siin jedha. Koottaa siin jedha. Mana taa'ee bilbilaan mana obbo Baluu fuulli haaraa seenee jira. Mana aadde Abaluu namni kireeffatee jira siin jedha. Hoteela akka shaggaritti qabnu manneen hoteelaa hunda keessatti miseensi gaachana sirnaa jira. Odeeffannoo kan kennu jechuudha. Hoteela hunda keessatti reseepshinii irraa kaasee keessummeessaa irraa kaasee hojii gaggeessaa hoteela irraa kaasee mana siree keessa eenyu akka bule deelii riippoortii immoo qarbaalle. Batadagaagaami yeroo adda addaa deddeebi'ee namni bulu maaliif bulee kan jedhamu diina hedduu qabnee jirra mana hoteela keessatti. Meeshaa waraanaa wajjiniin hedduu qabnee jirra. Sululta keessatti 600 baatee hoteela keessa buluu dhufe odee reseepshiniin eeruu kenne qabsiise. Meeshaa waraanaa wajjiniin rasaasa mana hoteelaa bulchuu wajjiniin odeeffannoo caasa nageenyaaf kennamee qabamaa jira. Dabalatas innis akka Finfinneetti kan hojjetamaa jiru kaasaate keessumaa humna haaraa cimsuu dambas gabbaariin jira magaalaa Finfinnee raayyaan nageenyaa siin sila kaastan. Gaachanni sirnaallee shaggar keessatti hin argaa yeroo baay'ee kan ilaalchise hidhannoo cimsuu keessatti akkuma amma magaalaa shaggaritti jiru kana waa xiqqoo kaasaatiin marii keenya goolamu. Ayyee waan baay'ee kaasanii jiru magaalaa Finfinnee kutaalee magaalaa 11 qabna. Aanaalee 419 akkasumas bilookii 4992 qabna. Bilookii 4992 kana keessatti raayyaan nageenyaa ijaarameera jechuudha. Raayyaan nageenyaa uummata keessaa ijaarama. Abbummaa uummataa caasaa itti mirkanaa'u jechuudha. Kun yeroo yeroon leenjiin hin kennamaa fi qophii garaagaraa godhama. Ammaan tanas bira darbe marsaa 2 2011 leenjii yaadaas akkasumas immoo dirreetti ba'anii leenjiis leenjisneetu irraa. Ammaan kanas ayyaana irreechaa bara kanaa immoo muuxannoo kan qaban raayyaa nageenyaa haaraa 2011 leenjisnee kibxata dhufu kan eebbisiisnu ta'a jechuudha. Gahumsa akka qaban ilaalchaan gochaan hojii irratti raawwii irratti bu'aa akka fidan keessattuu immoo tokkummaa uummataa irratti jaalalaa fi tokkummaa biyyaa keessatti hojii guddaa fi bu'aa akka buusan hojiileen garaagaraa hojjetamaati kan jiru. Kanaan wal qabatee waliigala akkuma sila duratti kaase raayyaa nageenyaa 241 kan qabnu dambi kabachiisaa magaalaa Finfinnee jira, poolisiin jira, rippuubilikaan gaardiins jira, poolisiin federaalaa dabalatee shaggar dabalatee qindoominni jiru waggaadhaa waggaatti baraabaratti dabalaa kan dhufedha. Muuxannoo bara tokkorraa argamuun dabalaa kan dhufedha. Qindoomina cimaa akkasii qabaachuun keenya immoo hamma yakkaa hir'isaa kan dhufe jechuudha. Keessattuu amma raayyaa nageenyaa magaalaa Finfinnee fuudhan shiftii guyyaatiin kan eegu jira. Galgala immoo shiftii 3 kan qabu. Sa'aatii 12 hanga sa'aatii 4 hawwootiin hin eegu, maanguddoonni hin eegu, infoormeeshinii qaama nageenyaatiin qindoominaan hin kennu. Sa'a 4 irratti immoo dargaggoon isaan irra wal harkaa fuudhinsa kan godhamu jechuudha.
dargaggoon sa'a 4 itti fuudhaan haga sa'a 8 itti kan eeganii sa'a 8 itti immoo paarkingii warroon eegan jiru qixar xibbaqaa warreen nu jira abbootiin qabeenyaa magaalaa Finfinnee qaamaan argamoo baatan qarshii walitti buusuudhaan akka naannoo isaa eegatan kan qaxaran jiru jechuudha kan mindeeffamtoonni jiru jechuudha kunniin wal harkaa fuudhaan sa'a 8 haga sa'a 12 naannoo isaanii ni eegu wanta adda jiraat poolisii wajjin qaamolee caasaa nageenyaa naannoo irra jiru wajjin walitti qindoomin hamaadhaan kan hojjetamu jechuudha. Kanaaf magaalaan keenya sa'aatii 24 magaalaa eeggamtu magaalaa tasgabbooftu akka taatu kan taasisu keessaa hojii akkanaa ta'e jechuudha. Gama ayyaana dhufu kanaan olaallu inni jalqabaa keessummoota keenya simachuuf caasaa nageenyaa uummanni keenya qophii xumurree irra jechuudha. Akkuma beekamu aadaa keessummaa simachuu qaama biraatifuu darbu ga'aa qabna waan ta'eef kanaaf uummanni keenya karoottan magaalaa Finfinnee shananiinuu biyya alaatii an dhufan boolee dabalatee keessummaa isaa bifa gaarii ta'een fuula gaarii ta'een waan qabuun simachuuf qophii kan xumureedha. Gama nageenyaatiin wanti nu shakkisiisu wanti mamii keessa nu galchu tokkoyyuu ni jira jennee hin amannu. Qophii ga'aas gooneeti kan jirrudha. Qindoominni magaalaa Shaggar wajjin jiru akkuma sila obboleessi kiyya kaasan qindoomina guddaadha jechuudha. Bara baraan ji'a ji'aan guddachaa kan dhufedha. Magaalaa Shaggarii fi magaalaa Finfinnee nageenya qofarratti miti wajjin hojjennu. Wajjin misoomuu irratti uummataaf uummanni walitti dhufeenyi jiru barumsaan ta'ee, fayyaadhaan ta'ee, bu'uuraalee misoomaatiin ta'ee walitti dhufeenyi jiru wajjin misoomuun wajjin hojjechuun. Bara baraan guddachaa dagaagaa kan dhufedha. Nageenya irratti immoo daran kan lafa qabate kan itti ta'edha inni kaasuu hin danda'ama. Egaa obbo Miidhagsaa Kabbada itti aanaatti gaafatamaa biiroo dhimma nageenyaa fi bulchiinsaa fi nageenya tasgabbii magaalaa Finfinnee akkasumas immoo obbo Leenjisoo Jootee itti gaafatamaa biiroo dhimma nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Shaggar istuudiyootti argamtanii dhimmi nageenyaa dhimma waloo keenyaa faanaanis miidiyaa keenyaa jettanii isinii dhiyeessineef nu istuudiyootti argamtanii yaada uummataaf dhiyaachuu qabu nuu laachuu keessaniif hedduu galatoomaan isin jechuu barbaada. Isinis galatooma. Ulfaadda isinis galatooma. Magaalaan Finfinnee magaalaan Shaggar maal fakkaatu nageenyaan kan jedhu irratti mariin taasisnee kana mammaatti dhaggeeffattan. Kan ammaatti daawwattan ture keessummoota keenya istuudiyootti argamanii yaada tasgabba'a isin tasgabbeessuu danda'u isinii kennan maqaa keessaniin hedduu galatoomaa jechuu barbaanna. Qophii addaa keenya kanarraas kanumaan xumurree jirra. Nagaadhaan nu tura.